Muka mulawwaa takka ammoo marqaa shuuroo fa'a. Kokorsaa. San fudhadheetiin isa barbaada. Gabbaate deemsummaan deemtu bar namarraa addas jalaan deemee si ilaalu jira ati qubaan qabdu. Deemisa duuba miilaan diriireetumaan deema ciisee hin deema. Jalaa qofa. Kalaan kanatti jaakkeeta uffatee sanuu fuula cufatee akka nama isa hin beeyneetittidha. Ka fuula duraan dhufe malee ka duubaan. Oromia ansiin bona. Oromia, Oromia biyya seenaa. Oromia, Oromia. Warra galanti kan dhufne eessa kutte? Duraan nima dhufti maantu si hambise? Hin beekne gaa dhiyeenya kana narraa ati duraan yeroo hunda si dhufee na laala. Ani gaa wajjin si biraan dhufaan jeeni sanumaaf haftee dhiiraan kaayee dhaqa hundaan dura yeroo naa hojjetutti hin dhaqa malee. Akkamittiin bira dhaqa walleenuu sanumaaf aartee hafteen isaa hin beekne wallahi. Duraan yeroo hunda na dhuftee na bira teessee na bira deemti. Amma na dhiiftee hin beekne waan dhiifteef hin beekne wallahi. Hooseen dhufuu baatte gaa dirqama ni maan dhaqa akkamiin godha. Naa hojjetus naa hojjechuu baattus badala seenaa haatturra ni maan dhaqa. Akkasiin godha maal. Gandee assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Wayyaa geelati. Yes. Nagaa. Nagee qabda. Har'a isaa Nayyaanne. Tuttuqqaan si yaadee. Wayii hedduu si yaadee migeele. Na aarteen si eebar. Hinaarri wallaahi hedduu si yaadee. Dhiyeenya kana dhufne haa duraan yeroo hunda dhuftee na laaltaa maal taate? Wayii akkanumatti xiqqasha mataan na dhukkubee mana keessaan jiraa beektaa. Ayyee. Si biratti Duuba salphaa. bilbiltee naan himtu. Haala wanni geelan takka waa takka waliin dhoysituumi. Waan si dhufe silaa na beeksisuu qabda maal Silaa jedha? bilbileetiin si himuu qaba kasiisin Walleenuu geele biraa qabdaansa. Yaa geeleti eessatti hin Anis geelee biraa qaba. kootaadhaan isaa aboo. Laa Laa, si malee akkasuma siyuu dhiisee ta biraa isaanii ilaalaa miti. Akka isin ta'in duuba akkamitti naan dhageessisin irree? Akkaan si jaaladhu hin beektu ati. Waay nama Dhugaadha. akkaan si jaaladhaame. Ni ilaalla gaayee. Hedduu si jaaladha maaliif hedduu namni wal jaalatu takka yaani wal hin rifachiisu jeetumaan akkasii hafeen jettu wal Haa jedhanii rakkoo hin qabdu bilbiltee na Nagee qabda maaliif akkana kophaa ta'e sarroo? Mee ijoollee noo ijoollee illee na garee irra. Har'a ijoolleen taphatu jirti. Duuba Ni nagaa taphanna qabdaati. jedhaniiti deemanii. Nagee qabda. Nagaan qabaanna. Yaa geeleeti hawwaa siima jeetiin ka ifiifuu jaluma dalaginaan gaddeeme. Yaa borraa maaliin dhufte? Jaarsa kee kana jalumaan dalaga goyi. Har'a maal irra garte? Yaa gosaa dhala deemu garte. Maal shittoon isaatu halaala si dhoyti. Hayi. Dhiqatee dibatee laa waan inni. Asi dhiqatee dibatee hin deemne kaayessa dhiqatee dibatee dhiiroo. Way akka itti bareedu silaa rabbi si garsiisee firraa dhiisi kaa. Dhiqateen deemu ati gawwuti manuma keessa taa'e. Wallee mana keessa jirta moo eessa jirta kurfatannoon jirtaan sayaaboo. Laafaa Kolfaa asuma jirta. keessa jira bakka biraatti dhiqatee dibatee deema malee mana keessatti dhiqatee dibatee hin Geelee deemu. baasaati hoggoyyuu hoggoyyuu sumatti nima jala deemsiin hin jenne ani isa kana. Waan Anuma qofaa si jala deema. Anta mana keessa jiraan deema siin jee bara duraanii tuuta alaa immoo ati jala deemi naa himi siin hin jenne. Way Mana keessa isaa dhiqatee dhiqatee dibatee bahu hin garre haa geelee maal taate? yaa geeleeti ya dhiqatee dibatee bareedee barlaa isaa miti jettaani. Hayyee dhiqatee dibatee hayyee eenyu wajji deemu jira naa himi gaama. Deeminsi si bira deemuu fi deeminsi ala deemuu kophaa. Geelee. Ni ajaa'ibdee asitti amma haadha mana kiyyaatu jira jeeti suuto jur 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 jechaa sii deemaami. Ati gawwaa manuma keessa taa'e. Hayyee. Hoggoyyuu dhufee kumaan sitti himaa isa kana. Wayi hoona himte maal qaba geeleetii yaami? Guyyuu sumatti ni himaa geelee. Namni kana jaarsa kana ni ilaala. Yeroo gabboo, yeroo uffata uffatee deemu, yeroo inni boonee deemu, eessa deemu, bakki inni itti deemu tun dalagaa miti har'a. Jettee itti yaadu qabda. Jirachuu bakka biraa haate malee hoggoo sii bahu huccuma dalagaatiin asii baha. Laal. Bakka kaatu qabaansaa wallee. Laal. Gizee si bira jiru waan inni uffatu. Wallee akka warra duritti marxoo uffatee si bira taa'an saataniif amantaan isaa. Eekaa waan huccuma arge uffata malee huccuu akka qabduun uffatu warra goman jiru. Tama dalagaa faan taa'uu ofirraa guyyaa tokko tokko fa'a. Yaa geeleeti mee maalumaanin si himaa waati. Mee maali jeetiin si hima. Hogguu manuma keessa teessee ilmaanii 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 jette. Inni kun diddibatee boone arrafaa shittoon isaa bara alaala sidooyitiin siin jee geelee. Yaaboo shittoo sun eenyumaaf biteef yaaboo eessumaa fuudhee. An urguma akkasiitu na garree bara. Nama gaggabsite jogguu bira dabarte. Mee fedhaa dheessa kaa. Akkatti boonee boonee suuraa babbareedduu tana faa intala geenyee takka faa erge tas hin geenye takka faa. Haayi. Intalti ni hun bareeddu beeka gaa. Wajji deemti. Sirraa hun bareeddu. Wajji deemti. Suuraa naa ergee barisa kanaan na fada. Hayi. Suuraa si ergite. Bar jaartiin isaa geeleetiyyaa. Suuraa si ergite. Hayi suuraa isaa isiidhaaf erge kaa inni. Maaluma taate ati isa mana keessa ta'e. Wallaa ilaal akkana nan gadde bar na fadhaa bar. Isa. Isaa si fedha? Ayyo. Wayin jaarsa namaati jeeni anis. Isitti himi. Callittee taa'ee. Ee wal biraa dhaqan yeruma hundaa waluma biraa dhaqan isaaniin harkaa jeetumaan Hayyee. itti dhiisan jettu geelee. Arraan tana immoo isaa boonee boonee barsi biratti akkasitti hin boonu. Hin boonu haya dhugaadhaan boonu. Ati Akkuma dalagaa irraa dhufetti ta'a dhugaadha. Ati akkuma rabbi si uume jira bara bayyaa miskiitti tiyya wayii silaan si ta'e taakka tiyyaa tana faaha firraa deessa. Jalumaan dalaga bakkuma jaarsi deemu jalaa dalagaa'u. Akkamitti jala deemu Ganama. eeguun deemu. Muka mulawwaa takka immoo marqaa shuuroo fa'aa. Ee kokorsaa. San fudhadheetin isa barbaada. Bakka inni deemu dalaga deemu moo eessatti deemu jeetiin itti yaada. Mi'a ati itti yaadi xiqqasho tokko hoggayyuu dhufee sitti himaa oolu sitti himaa oolu anni yoo dadhabe bara oduma isaa alaa dhagayaa oolu oduma isaatiin dhagayaa oola. Amma wulii kalaas jalaan deemee eegatee hifatteefu mana keessa tiifte alaattis wulii jalaan deemee ilaalaa kalaas. Maal jala deemtee ilaalta ati usteetuma mana keessa teessaa. Silaa namni jala deemee ilaallate illee wayyaadha geelee. Mee itti dubbadhuuti gizee inni dhufe quuqaa ofirraa buqqaas. Bu'a eessaa oolte jeen ka akka namaatitti jaarsa jetteetu wantan jeen isa kana. Amma bar wulii ittiin dubbadheetiin akkas godha amma wanni immoo na dhaguu baate wannuma saniin jala deemee baraa wannuma inni itti jiru saniin jala deemee bara. Jaarsa jaarsa jettee hin kabajin waliin. Inni Kabajaan mana keessa si jirti, dhiisee kabajaan waan akka mana waan keessa si kanaa dhiisee haala kabajaan hin gabbee. jirtu kabajaan dabartee jirti bakka tana keessa hin jirtu Hogguu kabajaan. haala xaliibal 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 jee dhufe. Keelee ati ta mana jirtu jaarti. Taalaa sanoo. Taalaatis ani iskoortadha haa busan. Tananuma jee. Tananuma jee. Akkas taate malee Yaa geelee ajaa'ibaa geelee ajaa'ibaa sumaan gabaaba. Ani faan silaa heerumee agarteemi. Way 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 jaarsi bakka dhaabbatu laa. Jalumaan dhaabbadhu jalumaan dhaabbadhu. Bakkuma inni deemu hundaa jalumaan dhaabbadhu. Ati manuma keessa taa'ituma dalagii dalagii dalagii. Miskiintittiin xiyya tanuma fa. Habbaa kudhanuu sirra guuree fidaa ati fa'a. Akkanaa kanaatu 15 fidee mana sii guuraa. Ati wanni jala deemu dandeessuuf ilmaan hin qabdu reessa jala yeroo sanitti anis ilmaan deema gaafa duraanii osoo hin dhalin dura. Amma laakiin ilmaan dhiisa isaa keessatti dalagaa waan hin godhadha jee waliin baaf ture. Angeelee yoo dhiirtii akkanuma taate yeroo mana keessa jirtu hin boonne yeroo ala gabbaatu ta boontu wayi maaltu naan ga'e akkana taanaan ni neerumoo an. Maaliif hin Dhiirumaa heerumu? ulaaloo dhiira. Heerumteetuma ka jala deemtee laaltaree atis maal? Hin heerumu geelee. Hogguu dhalte booda ofirraa Geelee jirta. an jaarsa kee kana jalaa dalaguu dadhabe maalayyaa gizeen heerumeen jaarsa jala dalaga uleen hin barbaada. Hogguu san amma barnaa jala deemee barbaadan siin jeessa. Yaa geelee. Bakka inni seenu bakka inni irraa bahu hunda jala deemeetiin ilaalan siin jee. Duraan sirra dhiisee bakka inni dhaqu hunda bilbilii naa hima takka na kottu natti himi siin hin jenne. Ati jala deemte dadhabdeemi ana jala deemee ilaala wulii. Jala deemu inni si bira osoo mana keessa taatu mana keessa siin boonu ala keessa deemee illa boona caqaa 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 jechaa deema. Ati ta mana keessa teessatuma shiitana uffatteetuma kottaa ilmaan kiyya koo ayyoo koo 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 as gataa. Osuman geenye si dulloomsa. Osuman geenye. Akkasi jala deemsanis bara hogguu fudhe gubbaa irratti biraa ilaallata. Yaa geelee tiyya osuman geenye si dulloomsa dhiisinne. Geelee maali geeleen sammuun isii hoggoyyuu hoggoyyuu ni yaaddi. Magaan! An geelee akkanaa. Mee yaa geelee tiyya hangam takkaan si jaaladha ni beekta. Jala deemee numaan laal. Gizee inni boonee taanii hin taanii tamtuu dabara. Tamtuu bareeda. Tamtuu fakkaata. Hai! Tamtuu haa akkana jee karaarra laalaa boonee. Karaa irratti nama deeman nama deemu darbu hunda laala. Makiinaan tam meeqaa dabare jee gaafadhu. Makiina Makiina maa'u maa'u dhalaa dhiisi. Lakkoomsaan beeka laal. Kanatti jaakkeeta uffatee sanuu fuula cufatee akka nama isa hin beekneetitti dha. Ka fuula duraan dhufe malee ka duubaan dhufe isan beeku. Ah, mee akkam isi godha gaati. Amma Anumaa isa amma beeka dhiisi faa. wulii anatu irraa dalagaa. Guyyumaan tokkichaa isa argettiin isa qabadhee isa beekaa geelee. Ati ni beekta hawaan gadi tiitaa taa'ichaa ni beekta jala deemu jirtaa jala deemu dalagu jirtaami. Ati ni beekta anillee wulii jala deemeetiin hin dalagu taa'e isa kalas eega akkas taateefu. Irraa dalagi. Jala deemeetiin bakka inni seenu hunda jala deemeetiin hin dalagu. Hadiida bareedaa sanuu ulee dhiiga hin qabne faa daalla. Agartee hogguu inni sitti as ta'e halaalumatti irraa fiigi laal. Irraa dalageen siin jee additi. Amma akkasiin godhaan siin jee bara. Ani hoggayyuu sitti himaa Amma oolu, wila sitti ammaan himaa gadda- oolu, amma za'aan hanga beeka. yoomiin sitti himaa oola. Amma Safoo za'aan beekan galleen siin hoolaa jee bara. hoolaa hoggayyuu itti himaa oolan tish jennaan achi kutaa ni beektaa. Waa dhugaadha. Hoi. Mee maal jedhee sitti himaa oola hoggayyuu hoggayyuu hoggayyuu. Ani tun sammuu silaa irraan tan si rakkachuu qabdi bee. Geeleen tiyya tun hin yaaddu. Geeleen tiyya tun gizee inni gabboo hin yaaddu. An silaa na taate qixa isaan qixaaxaa'utti qollafu. Duraa babbareedduu tana faa intala geennee takka faa erge tas hin geenye takka faa. Hayi. Hayi kottu baa mana kana naa jiraa wallah. Yaa rabbi kaa nama karaa dadhabee hin jiru. Qomaan ta'a. Nagaa dhaabbattee minaa jiraachaa jiru. Ani akka waan godhu hayi. Ani kun walumaan cabe dhalaa wajji deemanitti jiru. Yaa sa'aatii. Sitti ofi godheeti. Dhiiroo dubbiin tun isumaa dhugaadha moo keessa jirta? Saa kanaan egaa mataa keessa deekaa mul'achuu jira. Mas. Lafee mana. Ati faan duubaan itti qollafe keessaa deemee wanni mana keessa taataa. Inni mana Akka inni keessaa gadi hin taa'u. baane. Ayi. Ee. Maal Ayyee. deddeemee itti dhufa? Nagaya. Nagee. Takkanaati. Fayya. Ay, way, way, way. Maal Maaluma isin? taate? Laa, laa, laa. Maal ta'e? Eh? Maal taate? Maal jettan? Maal ni maraatte? Bar shayitaana waan qollofanii kaayan sunii ni keeti. Maal jedhe? Shayitaana kamtu mana hidhamee ati maal taate as buun? Hallee haaya. Siyaasonni kasan bareedaadha. Akkam jetteefi? Haasonni keenya bareedaadha haribbaan dhibbatti maal Jaarsa taate? kee maal ta'e sageelee? Maali isin? Akkuma dhufa Taayilaandii. Ay, tajara deemee Jechuun maal isin jettan kun maali? Salaantaan A'aa maal jettan? ta'uun ooltu. Ta'uun ooltu laala laala maal isin jee laala akkatti boonee deemu laalimee dura. Hai hai. Maashaallah irraa har'a isarraa dhufte immoo ati. Akkuma isin jee agartee shittoonis qofa. Maashaallah jechuun teetoo irra ta duraaniitiin adda bareedde akkam. Akkasii ree. Eeha. Bareeddu bareeddu bareeddu. Maashaallah nima tolte maal har'a isarra akkana deemta moo namni dalaga irraa deema akkanatti hin deemu uffata kanatti. Huccuu dalaga uffatee deema. Har'a waa dalagaan dhayne eessarraa dhufte immoo za'aan za'a duraan galtu miti za'a kuchiiftee dhufte zalqirra za'a meeqa jirra amma. Bakka ija bakka Ati eessarraa dalagaa. dhufteen jee bar. Ana Eeha siin baana inni Bakka biraa si dalagaa- malee eenyu jira. dhagaye bakka dalagaa malee bakkaan dhaquun qaba. Duuba duraan akkana uffattee bakka dalagaa takkaan dhayne jechuu dalagaatiin dhayita. Uffachuu duuba Huccuu tana gana huccuu tana biyyee gana badheen deema. biyyee dibadheetiin deema huccuu tana ganama gusi deemtu uffattee hin deemne bar. Huccuu Uffattee tana hin bakka deemne. biraa kaattee bakka biraatirraa uffattee sana achi darbitee dhufte malee ganama guu deemtu huccuu dalagaatiin deemtu huccuma tanaa isaaf dayinaan rumaan argee huccuma tanaa. Huccuu tana Huccuu tana bakka biraa kaatu jirtaan saa. huccuu tana sumaan naa baaseen sagaa guutuu. Laa laa huccuu tana takkaatu jette argee hin beeku baay'ee. Eh amma dadhabeetiin jira gaa'eeti. Hayyee. Amma dubbiin tun siin ta'e dadhabeetti ni jira. Geelee walitti hin dudubbatin afirraa niin deema nagee Taa'ee. taa'ee nagee anoolaa. Taa'e taa'e. Taa'ee amma seente wanti si oofe guyyaa meeqa keessa irra dhufte. Maaliif ta'a silaa namni kabajaa namaa godhe jaarsa keetu nu gubbaan dhufee Aayilaandii lafaan tuma. Laa inni bara akkuma siin jee isaan bara inni. Ollaa geelee biyya biraa Akkuma siin jee isaan ta'e waan biraati miti. Aayilaandiin barii jira. Geelee akkumaan si hime silaa Akkasuma ta'e malee waan biraati miti. Jara hidhame suniin barii hidhaa raayee keeti malee. Nagee an Jarri hidhame kami kan nama hidhame jira. Laa jara tokko hidhame jara tokko hidhamee jira hin. Hidhaa raayee keeti sun. Nagaan baanii dubee eessa jiran? Bahaan bahaan amma boof yaan. Yallaa nagee an tura. Yallaa Nageetti Boof nageetti. yaan amma. Nagee an bulaa jaarsa kee rabbi si haa dandeessisu. Yallaa yaa. Amma laal eessaa dhufte eessaa dhuftee miti. Eessaa dhufte eessaa dhufte chaawini. Geelee tee tana jalaa dhaabbattu moo dhaabbattu? Ati dura bakka huccuu sana irraa kaattee dhufte qofa naa himi. Sa huccuu tana intalli Huccuun ati jira. kaattee baatee irratti kaattee bara gaggaba kalamu nama godha dubbii takkaan irratti. Gaggaba haxiiraa sumaan naa godhata akka jiru. Haxiira Huccuu yoo sumaan naa haxiira baate. kaan takkaa mana haatti sii bitee hin beeku takkaa hin bitanne hin qabdu mana hana keessa bakka irraa bittee hin beeku malee. Duuba ayaa rabbiin shayxaan maal akkasi fakkeessu jiraati jira. Shayxaanaa miti maal inni jaan argu jirtun huccuun sirri jirtun takkaa mana kana keessatti hin qabdu. Yaa jaartii. Huccuu tana naa dhiqee dachaasee waa hundi sii godhu jiraa man jaarteetti mana haadha mana keessatti akkamittiin hin beekne huccuu tana. Eessarraa fidde? Haxiirri akkana dhugaa kunoo eessaa dhufe? Mana kana keessa hin jiru haxiirri akkana. Akkas. Huccuun tun hin jirtu mana kana keessa. Dhaabadhu mee. Akka koon tarii jiniiti. Geeleen teetu si Dubbituu balleessu tuqatata nama godha ree waan Ah, biraatiif miti. Geeleen teetu si balleessu jirti yaa dhaabbattu mun dhaabbattu. Geelee taate hogguu takka jette geelee miti jirti geelee tiirraa gabbuu himee. Amma Ta geelee tiyyaa dhaggeeffadhu. achumatti irraa dhaabbadhuuti geelee tiyyaa laali dhaabbadhu jalaa kalaas ta geelee tiyyaa dhisi. Maal jettee si gorsu jirti gurra kiyyaanin dhagee amma Maal haqaaraan jetti siin maal jechu jirti nagamuu ol gaafatu jira maaliif na biraa haftee maal taatee na dhukkubattee tun tammoo asu jira wanni biraa hin taasisu takka illee hin jirtu. Akkanaa nageenya kanaa malee. Eh, Hayyee. Wanna waan biraa takka naa soyne ree. Sii taatee mi geeleen teetun? Ati allaanuu huccuu tana eessaa fidachuudhaayi gama kanaan dhufte taisii keessaa dhaabbadhu wannoo biraa haase. Ta huccuu wayii jira. Eh, Dhaggeeffadhu sheexaanumaa si fakkee jira geeleen teetun eegichaa Sheexaana taate. akkamitti na fakkeessu jira. A'aa huccuu harka Annama keetiin sheexaan baa. illee itti fakkeessu miti. Dhagee huccuu harka keetiin baaftee naa kan ta'e jijjiiramtee isa kaayattee taa'ee qullaa gabbeen itti biraa kaayadha. Huccuu dalagaa ganama deemteen fidi gaayyee jechuun ganama deemteen mee. Takka tanuma gatanii jijjiirtee kutee nama. Huccuu dalagaa deemteen tana. Huccuun dalagaa tana. Yaa rabbii kiyya qooma yaa. Intal karaa kanaan naa dhufu jirta. Laa si seene mala sheexaanni anaa miti. Si dhugaan seene sheexaanni. Akkasii mi. Eh, Yoo sheexaanni seene malee Hayyee. huccuu ganamaa san bakka itti darbite kan bee huccuu tana kaattee dhufte. Kanaan inni huccuu san bakka itti darbite. Ammas deebitee sheexaanni si seene naan jetta si seene malee anaan nan seene. An nagaaniin mana taa'u jira laal qalbii takka. Akkasii mi. Eh, Hayyee gaa. Xariiqni ati irra deemu jirtuun karaan ati irra deemu jirtu kun eega sii gaarii ta'e. Eh, xariiqa qaxarii ati irra deemu jirtu kana rabbi irraa si haa deebisu. Akkasii mi. Eh. Hayyee. Hayya manaa fi mata dabeetiin dhufeeti. Sun hundaa'uu ni ilaala hayyee. Bakka isin geessan siif geelee tanaas walumaa amma dadhabeetiin dhufe amma Namni haasa akkanatti guddaan hin jiru. namni akkanatti deddeemu kun booda nima qaba maatii deddeemsa kana ofirraa dhiisati. Akkasii miree. Eh, Karaa irra deemtu kun booda sima qaba malee akkanatti deemtallee hin baatu. Anaa deddeemu jiraami. Hayi anaa dhaabbu kaa akkas taanaan gaadidduuteetu deemu jira duba sima maleedha. Hayyee amma ija khutbaa dila kanarraa dhiisiiti. Kaynaaf hin maniin ciisa. Guyyaa taatu mana arabaa keessaan fiigaa oola. Shafaaxaa fi maqnuusaa fi Mana arabaa dachee arabaatti ni wal lolaa oola. Galgala ogguunan Mana dhufe. arabaa qubaan qabdu ati. Dhaggeeffadhu galgala ogguunan dhufe sabsabaa teessaniiti inumaa haada ajaa'ibaa naa hiitan ani hin dalagadhamoo sabsabaa keessa hin eeggadhan. Awoo kaynaaf himee maha. Ati dalagaa takka hin jirtuun jira maali si hafa siif hin hafa ni rafta. Hayi nima dhufte immoo mee kayiti bakkumarraa Niin dhaabbadha. bakkuchuu tan irraa jijjiirattee dhusan dhagiiti achi rafee. Ni hin dhaabbadhaa duba. Ni hin dhaabbadha maantu dhaabbate hin dhaabbatin hin taa'in akkasuma kuti malee. Hin dhaabbadhus hin taa'u Hin jechuudha. teessus akkasuma kutta qadhattee laal. Duboo ni ciisa kalaas gaa. Egaa hin dhaabbannee Inni illee ciiftu nima kutta malee. Karam Hayi bakkuchuu tan irraa jijjiiratte san dhayite. bakkaa huccuu irraa jiran dhaqa. Eh. Yaa miccoo dhaabbadhu karaan kun booda si seenessu ta'a. Hayi nima dhufte. Taa'i jees dadhabimii. Ati taa'e dura. Hayyee. Ogguu irra geesse qofa naan hin boo'in haa waan sin jiru. Geeleen tee tun karaa gaarii si ofu jirtiti itti deem. Ammoo dhumu bakka inni si Gara geessu. tokkollee yoo oofuttu hin jirtu. Geeleen Laa, tiyya bakka mashaallaa inni nama itti si gaariidha. bakka inni itti si baasu booda if garta. Ammoo waa xiqqaa siin jiru amma anumaa kana. Tasanii rakkoon qabdu tageelatti jaan irratti dhiisi tasanii anuu niin beeka. Laakiin ati immoo akka itti deemtu kun hin beekne wallaahi. Ewwaa. Laganni si naguuf deemu ati ofirraa qubaan qabdu. Hayyee firraa waan qabu. Amma nama dabbaa deemu gad deemu hunda ni malaali laakiin booda laal. Laganni si naguuf deemu. Dabbaa bishaanii moo? Ee dabbaa bishaanii ta'e dabbaa bishaaniitti beektaami. Faallaa nama deeme oguu namni gamana godhu sin jee gamana deeminee beekaa faallaa godhi. Dabbaa bishaaniitiin baana. Hayyee. Dhageeffadhu. Khutbaan ati himu jirtu bareedaadhaati. Ammoo waan isin jiru geeleen teetiin nama nagayaati. Halaas. Homaa isin hin jiruun nama nagaya isinis anaa badi jiraati. Haya anumaaf hima. Isin nama nagaa dhibban dhibbatti nama nagaati. Haya anumaaf halaas. Akkasiin nama nagaa taate aana dhiisin magaalaa hundarraa itti dhahee jira si. Sima qofatu aksi itti dhahee malee. Aksiin nama tokko faayidaa hin qabdu laakiin. Akkasi. Bara ammaa anis raayitii sitti dhee bara bareedduu jeemi. Raayitii itti naa dhooyte bara raayitii ta'ee akkasiisan itti naa dhooyte. Hayyee bareedduu amma kaynaaf. Maal ambar siin afuuti hayi deemi siin jee. Deemi. Karamiin deema. Hatantamaadhaan hin dhaabbatin hin taa'in akkasuma qalladhu kutiin siin jee bara. Eessatti hin deema? Yoo feete deem kaatummaan jala. Afaan Oromoo siin galu turjumaanaa sii fidaa. Warra taddaa sii dhuftee yoo galatte. Taddaa taddaattu sii dhufe. Isa ofi jaan isiin. Isa ofi Ara jaan imma. taddaattu sii dhufe huccuu sirra hundi sirra jijjiirtetti hundi sii gootee si oofte maashaallah bareeddu daawwata irraa sun. Achuma dhaqeeti naaf ijii. Bakka tirritoon isa xiiranni dirqin gootee si haftu. Yaa oduu bakka mi'aa. Akkana haa kun hongartu. Yaa jaartii bultiin akkanaa mi dhaabbadhu. Dhaabbadhu. Ati dhaabbadhu dura namni nama ofii dhaabbatetu nama dhaabbachiisa. Yaa bultiin akkana hin taa'u siin kadhadhaa dhaabbadhu. Waan namni ofii jallatee namaan waan jiru ree. Anaa jala jira. Eeha. Namni ofii jallatee ogguun waan namaan ji'a haraamiimi. Nama kaban nagaa mana keessa taa'u jiru ilmaan keessa. Ati bara oguu ala kana gabbaatu huccuu jijjiirattee laal huccuu ajaa'ibaa tana haaraa takkaa magaalaa tana hin seenin kaatteeti laal. Kalaas ulee huccuu bareedduu kaadhu cidhamtu kaadhee hin deema magaalaa keessa. Huccuu bareedduu kaadhu tanaa si aarsu jirami. Ogguu na bira jirtu maan kaan jechuu san. Eessaa fiddu jechuu san. Ogguu kararra gabbaate deemsummaan si deemtu bar namarraa adda. Si jalaan deemee si ilaalu jira ati qubaan qabdu. Deemisa duuba miilaan diriireetumaan deema ciisee hin deema. Hayya dhaabboo haciiftee deemu jirta. Hayi miilaanis hin deemin ni deemta ammati. Kana nan godhini. Hayi kan amma naaf hin jedhaman hin ciisa. Hin geenye kutuban. Siimeetiin hin jira bar. Siimeetiin jira. Maal? Siimeetiin hin jira. Maal naa himti? Amma irra deebiin siin maatiraan. Intal naa jaarsa moo sii jaarsa? Siimeetiin jira akka miilorra keessee. Hayi. Hayi naa hafi kaa. Hin ciisa. Khutbaa keessa walitti deebiftanii oofattee oofatanii. An siimee hanga sumaaran. Awwii solaachisaa masgiida solaachisuu bar. Ani lolaadha bar na masgiida solaachisuu. Ammaas ta biraa hafe. Ay. Haasofni ka biraa hafe ammaas. Guyyaa dalagaaf hin dhaabadha. Dhaggeeffadhu. Guyyaa dalagaaf hin dhaabadha. Halkan khutbaa keetiif hin dhaabadha. Duuba akkamiin ta'a? Halkan leelli salaata bultan namni salaatu yoomi wannaa jeemti. Hayii. Oromia ansiin bona. Oromia, Oromia biyya seenaa.